Akka hankeetii tokko bakka barbaade harkisee waliin jiraachuu wallaallee. Argitee koboota akka hankeetii jechuudha. Ottee akka hankeetii jechuudha argitee. Kolkolee akka hankeetii jechuudha kan magaalaa irraa bitamu jechuudha. Walla rabbisii guutaa. Kolkolee akka hankeetii jechuudha argitee. Ka buddeena affeerraa misaa takkaatiin bitamu jechuudha. Bar dhiira ammaa bar shaayii malakkaa takka wanna gootee kaateetiini. Shaayii malakkaa takka wanna goote algaa takka irraa yoo kireessite jette guyyaa guutuu bar achi jedhaa oolee bar akka sareedha. Saree goodda baatu. Sanuyyuu hafuuratti hafuura qabu paaworiin qabu gariin faatee jechuudha. Gizee akkana qabdeetiin jette dhubbaa. Wallahi gizee akkana qabdee jettee jira akkana mafeestaalii qabeetitti kakkana kana faatuyyuu nama isii fuudhu argina. Hai karaa qimboon akka kan keetiin maal godhum na fuudha kara. Naaf laal viillaa feete qabaattu maa feete qabaattu mindaa feete qabaattu homa feete qabaa yoo qabaatte dhiirri na fuudhuudhaaf karoora qabdu yoo jiraattani yookaas sitti heeruma dheellee siif karoorsee jiru si horadhaa jedhee qofa sitti heerumaan na horattadhee sitti heeruma si horadhaa yaadaanillee taatu si horadhaa kan gizee misaa osoo hin godhin yoo iraatiin gaheetiin jedhe akkami misaa takka nyaachuu dhabeef arnikaa sadii hin namaa kennu. Ansi horadha akkasii sanfasi horadha. Dani misaa bi gatii misaa bichaa nyaachuu dhabeefi nikaa sadii rabbiitiin sii kenna. Gatii yookaan ati hiriyyaa isaa kan inni jaaranne tokko laddatti argamtee fi achi si argee fi yookaan gatii ati mana dubartii takka dhattee fi nikaa sadii rabbiitiin sii kenna. Dhiira yeroo ammaa tan nikaan taphattu akka maastikaa. Ta Awurooppaa fi Kanaadaa fi Awustiraaliyaaf jecha nama jijjiirtuu fi akkasuma jechuudha. Dhiira yeroo ammaa jechuudha diyaasbooraa gisee argiteetiin jechuudha akka rabbiititti. Wallahi irra caalaa isaa diyaasbooraa irra sagadu sooyettaniiti jechuudha. Diyaasbooraa nama hin gowwoomatte malee sa'aatii ammaa kana biyyattu doo jechuudha waa ijaarattee jechuudha mana wayii ijaarattee mana amantii diyaasbooraadhaa jedhanii. Because kan oduu beera biraan namitti nadhitti dura waliin ture fidee natti himu boru kiyyees baaseetuma himaa beeki. Adda bareedduun burtukaanni an bira jirtu tun ananaasiin jechuudha. Ta hobbii galbii lubbuu jedhu sun jechuudha. Hiddi isaa kun hundi akkana ka'ee jechuudha. Akkana takka hidda kiyyaa kana ka'eetiin akkana dhaabateetiin hadda jireenyi isaa namalee hin jedhe dhufee hicciitti dhaltuu biraan na himu kun boruti jallee deebiseetuma akkasitti narraggafa akkasittiin beekaaniin. Wanka akka hankeetii tokko bakka barbaade harkisee waliin jiraachuu wallaallee. Argitee koboota akka kan keetii jechuudha. Ottee akka kan keetii jechuudha argitee. Kolkolee akka kan keetii jechuudha kan magaalaa irraa bitamu jechuudha. Jedhee wani na gammachiisee irraa dhaggeeffadhu hin jiru. Kanaafuu jechuudha dhiirri maal akka taate baruuf torbeen takka natti gayaadhaan. Torbeen lama oobarii natti guddata. Oobarii jechuudha. Torbeen lama akkaan natti guddata. Dhiirri tokko dhiira akkamii isa baruudhaaf. Siif galee miti bareechiftanii. Gatii kana ta'ee fi ani heeruma dhabdee. Dhiiruma ishii fuudhu argina. Wallahi dhiirati jala bultu si arga. Maali si laala. Wallahi billahi. Nama dullate kanallee namatu fuudha. Maal obboleetti xiyyaatu muka 50 diramtee baatee masi fuudhani maa. Ta muka 50 diramtee Harargee seentee baatee Jimma seentee baatee Wallagga seentee baatee Arsii keessa mana 5 seentee baatee Jahaffaarra jirtu siyyoo ima si fuudhani. Siyyoo ima fuudhanii jedhanii ana maaltu narraa badamaa biiftiti. Kanaafuu ana wanni guddaan heeruma dhoggeen teessisu yoo jiraate dhiira ofii horadha jedhee itti dabalnee gammaatitti. Gaafa itti amane nan heerumaan. Walla rabbisii guutaa. Kolkolee akka kan keetii jechuudha argitee ka buddeena affeerraa misaa takkaatiin bitamu jechuudha. Bar dhiira ammaa bar shaayii malakkaa takka wanna gootee kaateetiini shaayii malakkaa takka wanna goote algaa takka irraa yoo kireessite jette guyyaa guutuu bar achi jedhaa oolee bar akka sareedha. Saree goodda baatu.
sanuyyuu hafuuratti hafuura paaworitti paaworiin qaban gariin faatee jechuudha gizee akkana qabdeetiin jette dhubbaa wallahi gizee akkana qabdee jettee jira akkanuma feestaalii qabeetitti akkana kana faatuyyuu nama isii fuudhu argina ay karaa qibboon akka kan keetiin maal godhum na fuudha qara naaf laal viillaa feete qabaattu maa feete qabaattu mindaa feete qabaattu homa feete qabaa yoo qabaatte dhiirri na fuudhuudhaaf karoora qabdu yoo jiraattani yookaas sitti heeruma dheellee siif karoorsee jiru si horadhaa jedhee qofa sitti heerumaa na horattadhee sitti heeruma si horadhaa yaadaanillee taatu si horadhaa kan gisee misaa osoo hin godhin yoo iraatiin gaheetiin jedhe akkami misaa takka nyaachuu dhabeef harni kaa sadii hin namaa kennu an si horadha akkasii sanfa si horadha misaa gatii misaa bichaa nyaachuu dhabeef ni kaa sadii rabbiitiin sii kenna gatii yookaan ati hiriyyaa isaa kan inni jaalanne tokko laddatti argamtee fi achi si argee fi yookaan gatii ati mana dubartii takka dhattee fi ni kaa sadii rabbiitiin sii kenna dhiira yeroo ammaa tan ni kaan taphattu akka maastikaa ta Awurooppaa fi Kanaadaa fi Awustiraaliyaa jecha nama jijjiirtuu fi akkasuma jechuudha dhiira yeroo ammaa jechuudha diyaasbooraa gisee argiteetiin jechuudha akka rabbiititti Allahumaan jedhee wallahi irra caalaa isaa mee diyaasbooraa rasa gadu soyettanii jechuudha diyaasbooraa nama hin gowwoomatti malee sa'aatii amma kana biyyattu doo jechuudha waa ijaarattee jechuudha mana wayii ijaarattee mana amantii diyaasbooraadha jedhanii arshii qaama kan kee hunda jechuudha sammuu kan kee hunda jechuudha yaasee addaan guguuree walitti dachaasee si horadha sitti heerumaan akkasii sitti heerumaan warroonni ammoo dhiirarraa abdii kutatte maaliirraa abdii kutatte tan inshaalla kana nyaattanii an dhiirarraa abdiin kutadhu dhiirarraa abdiin kutadhu gaafa dhiira tokkotti heeruma ammoo horee waan takka ufii kiyyaa ni danda'a jedhura dhaabadhee heerumaa na danda'a osoo hin taane ni danda'a bakka isiniif gala waan guddaa heeruma laal heeruma dhoogge taa'u dhiira dhabuudhaa miti an gabbaheetiin hoolaata abbaa barbaade harkisee waliin jiraachuu ni danda'a nikaa daqiiqaa 5 waliin godhanne waggaa takka waliin jiraadhe gaafa waggaa lammaffaadha yookaan anatu irraa bahee deema yookaan sanaan irraa bahee deema ilmooti asirra qabadhee asirraa ayyisiisuu gollalleen ni dhambar akkootiyyatu maal jedhe beetanii qarbiin nagaa isinii haa taatu jechuun taqaawwa qabdu dhiira argaa hin dhabduu jette homa feetallee taatu waan rabbiin ganama namaaf razzaqee namni dhabuu hin jiru homa feetallee taatu jechuudha waan rabbiin ganama namaaf katabe waan rabbiin ganama sii katabe ambar ummata oromoo kana wanni isin itti jala kalimaanni hiree namaa akka waan rabbii taatanii murteessuudhaaf yaatan hiree namaa akka waan rabbii taataniitti murteessuudhaaf rakkatan kanaaf isin biraa galeyan kanaaf eenyu bar maaliin nama saalfanne isin hin wanni isin saalfanneef illee wanni isin kabajneef illee wanni isin jedhee isin tufeef illee maanni hiree rabbii murteessu isin murteessuudhaaf yaatan kanaaf jechaan ani ilaali lafa isin kaayee dhiise namoonni kabajullee osoma jiru hoolaa takka wanni lafa isin kaayee jechuudha sila isin nama saalfattumaa akkas taate namnummaan saalfadhu hin jiru eenyuun saalfadha nama waan rabbii murteessu deemutti saalfadha bar kootu nuusu yuudii malee homaa isin hin hafne bar kootuuti nuusu yuudii hai homaa isin hin hafne bar wanni isin hafe hin jiru nutu isiniif suyyuuduu dhabe malee gatii kana ta'eef jechuudha isin galee gatii kana ta'eefi ani jechuudha gaafan heeruma akka tiyyatti dhiira dhabee osoo hin taane jechuudha akka tiyyatti dhiira na haasofsiisu dhabee osoo hin taane jechuudha akka tiyyatti san dhiira haasofsiisu dhabee osoo hin taane jechuudha an dhiira yoo haasofsiisu torbeen takkanaaf gahaadha dhiira tokko eenyu akka inni ta'e baruuf torbeen tokko na gaha indoon torbeen tokko na guddataayyuu ganamaaf galgala jechuudha ganamaaf galgala hujii godhadhee yoo isa haasofsiise ganamaaf galgala hujii godhadhee yoo isa qaase yoo isa laale torbee takka caalatti hin fudhatu dhiira tokko baruuf amala isaa baruuf maal akka inni jibbu maal akka inni jaalatu ka garaa jaalatu ta'ee ka birrii jaalatu ta'ee ka birrii baasuu jaalatu ta'ee ka uffaarsu ta'ee ka ufdhaadu ta'ee argitee ni danda'a namicha kana jiraachisuu ni danda'a namicha kana wallahi ni danda'a gaafa jedhee itti amane neerumaan gaafa jedhee sitti amane bakka
gaafa jedhe sitti aman ammoo akkana dhoote inna sanii miti anin kushi suudii taa'eeti shintibeetii miicee daayipparii daa'imarraa jijjiiree qamaa cabeera araba miicee mana maqaa kan keetiin ijaaree manja fiqaadii maqaa keetiin baasee baajaajii maqaa keetiin bitee an akka hoolaatitti hin jiraadhu akkasii miti ani si horadhaa si shirma jechuun koo manni maqaa kiyyaani baajaajiin maqaa kiyyaan lafti maqaa kiyyaan wanni hundi maqaa kiyyaan bishaan shintibeetii iyyuu maqaa kiyyaan ati garuu dhuftee keessa hin galtaa abbaa manaa ati ni baataa jechuudha gizee an kana godhi siin jedhe godhuudha hojii kee kana godhi bas deemi buddeena gabaarraa fidi buna fidi soogidda fidi ijoollee bakka bashannanaa geessi deemi ijoollee mana barumsaarraa fuudhi deemi akkas godhi okay jettee jechuudha akka shufeeraatitti ajajamuudha hojiin kan kee gaafa akkas godhe akka shufeeraatitti naa ajajamuudha jechuudha because aarsaa kanfalee si jiraachisaa jira waan ta'eef si horataa jira waan ta'eef jechuudha aarsaa si kanfalee si horataa mana mudhii cittee naa waliin hin ijaarre naa waliin hin binne ilmoo akka nama fincaanuuti fincaante malee ji'a 9 garabbaa dhadhee mudhiin na cittee nyaata dhabee dhugaatii dhabee dugdi kiyya addaan ka'eetiin dhalee guddise ji'a 9 han jedhee garabbaa dhadhee gaafa dhalu ammoo waan ji'a 9 san caaltu hunda han jedhee jechuudha dhaleetiin guddise argite taana moo jechuudha mana keessatti jechuudha qoxaarii yoo hunda ana gaafatan bar qoxaariin gaafa lakka'ee ana gaafatan kabishaanii yoo lakka'ee ana gaafatan gibbii keessatti yoo jeequmsi tokko uumame ana gaafatan annatu haadha gibbiiti ka maqaa kiyyaan jira waan ta'eef ana gaafatan wanni hundi anarra gibirri dabalu anarra taaksiin dabalu anarra kanaafuu jechuudha ati akkansi godhe godhamuun akkansi ajajetti ajajamuun dirqama keetii jechuu akkansi ajajetti ajajamuun san diddoo ammoo jechuudha nikaa halaalaatiin ilmoota akka yoo sirraa dhale deemi jiraadhu barandaa irra olii gaddeema tirfii mana hoteelaa nyaataa tirii mana hoteelaa miicaa kabar baadde gelaa hataa kabar baadde gelaa kijibaa akkasi jiraata jechuudha lakki sunnaaf hin taane jireenya